Yenna kalatti dhumangara keessumaa kiyyaatti sin dabarsa. Ayyee Dooktar Ittaanaa baga nagaa dhuftana qas. Baga nagaan eeddan tasfaayin. Ayyee galatooma. Egaa akkuma jalqaba irratti ibsuuf yaaletti haala waliigalaa qabsoo qeerroon marsaa arfaffaa irratti labsii guutuu Oromiyaa keessatti labsanii guyyoota 5 walitti aansanii hojiirra oolchaa turan irratti marii goona. Akkasumas fulbaana 30 booda maaltu ta'a akkasumas sana durallee maaltu ta'uu qaba waan jedhu irratti marii goona. Qabxiiwwan garaagaraa kaafnee kan mareenu ta'a. Mee egaa Dooktar isinis jala buutanii waan kana hordofaa turtanii yeroo adda addaatti karaa fuula feesbuukii keessaniitinis abdeetii kennaa turtanii mee qabsoo marsaa arfaffaa jedhee labsii qeerroon guutuu Oromiyaa labsee guyyoota 5 hojiirra oolaa turan akkamiin ilaalaa turtanii milkaa'inni ture maal fakkaataa akkasumas dhiibban mootummaa irratti qaqqabsiisirallee qabatamaadhaan jedhamu gama diinagdeetiin haa ta'u gama siyaasatiin akkuma waliigalaatti maal fakkaata ture? Galatoomii tasfaa'e. Egaa qabsoon marsaa kanaa wanta hedduudhaanii wanta addaa ture. Jalqaba irratti waamichi qeerroodhaa gaafa taasifamu miillana. Waamichi qeerroo inni miillana labsame kuni waamicha isa kanaan duraarraa addadha. Wantoota ittiin adda ta'u qaba. Tokkoffaa wanti inni ittiin adda ta'u maanni sirna amma aangoo humnaan qabatee jiru kana beekamtii kan dhoowwatu ture waamichi sun. Sirna nafxanyaa jedhee waamuudhaanii beekamtii mootummaa kan dhoowwate ture. Kana gochuudhaanii uummanni Oromoo gaaffii haqaa naa deebi'aa jedhee gaaffii qaama kana gaafatu akka hin qabne gaaffii gaafatees immoo nama isaaf deebisu qaama seerri beekus qaama uummata kabaju kan hin qabne ta'uu as keessatti agarsiisuudhaaf yaaleera jechuudha. Kanaaf waamichi kuni uummanni Oromoo ofii isaatiin gara barbaadetti adeeme biyya ofii dhuunfachuudhaaf akka socho'u waamicha kan dhiyeessudha waamichi marsaa kana. Gama kan biraadhaani waamicha miillana taasise keessatti qeerrooni uummanni wanta inni hojjechuun irra jiru qaamni hawaasaa garaagaraa waan isaan ba'uun irra jiru haala addaatiin bifa baay'ee kaka'umsa qabuun kan dhiyaate ture. Egaa gaafa qabsoo kanatti seenamu qaammee guyyaa tokko guyyaa sana qeerroon kophaa isaatu gadi ba'e miti. Kan waamame egaa uggura daandiitii fi uggura diinagdeeti kophaa isaa jalqabe miti. Haawwanii fi qarree Oromootu gadi ba'ee eegalchiise. Wanta baay'ee nama ajaa'ibu baay'ee wanta dinqisiisaa ta'ee jechuudha. Iddoo garaagaraatti magaalota Oromiyaa keessatti akkuma argitanii haawwan Oromoodha. Ituu rasaasa hin sodaatin balaa isaan irra ga'u tokkollee ituu homaatti hin lakkaa'in gadi ba'anii hiriiraan sochii miillanaa kana eegalchiisanii jechuudha. Isa booddee erga sochiin kun eegalee booddee guyyaa 5 haala ajaa'ibsiisaadhaan qeerrooni daandii to'achuun irra jiru hundasaa to'ataniitu turani akkuma argitan hundi keenya iyyuu akkuma argine jechuudha. Daandii kana to'achuun garuu hojii salphaa hin turre. Daandii cufuun hojii salphaa hin turre. Hojii tooftaa yeroo kana ilaalcha keessa galfatee fi tooftaa injifataa ta'e wanta qaba garuu hojiin isaa hojii salphaa hin turre. Yeroo kana kan ilaalcha keessa galfateedha kan hin jedhu maayinni mootummaa waan tokkollee naatoo namaaf hin qabne mootummaa mucaa namaa ajjeesuudhaaf yeroo hundumaa socho'u waan ta'eef daandii bakka fedhettiyyuu namni cufuu danda'a waan ta'eef isa kana ilaalcha keessa galchee humna mootummaa bittinneessuu haala danda'uun kan inni ittiin adeemame jechuudha. Kanas ta'ee garuu hojichi hojii salphaan turre sababiin isaa gaafa qeerrooniif uummanni wal gargaaree karaa cufu sirni kun immoo loltuu bobbaasee guyyaa karaa banaa oola. Loltuudhaaf sun waan gaariidha kun waan beekamaadha wanta mooraalii isaanii tuqudha. Loltuuni biyya eega malee nageenya biyyaa eega malee karaa banuu miti hojiinsa. Dhagaa karaarraa guuruus miti biyyoo karaatti guuranii duuchuus miti karaa jaaruus miti hojiinsa. Kanaaf gam tokkoon wanta mooraalii isaanii tuqu hojjeteera sirni kun jechuudha. Kanaaf qeerroodhaaf hojii salphaa hin turre. Kan inni ittiin hojii salphaa hin taane inni kan biraan maa inni iddoo garaagaraatti miidhamni qaqqabe. Yoo xinnaate namni 10 Oromiyaa keessatti ajjeefameera yeroo ammaa kana. Ajjechaa duwwaa miti gaafa guyyaa kana 5 gabaan ugguramu yeroo karaan ugguramu wanta mootummaa waan qabatu dhabee sirni kun waan qabatu dhabee
wanti inni hojjetaa ture baay'ee wanta nama ajaa'ibu wanta baay'eetu ture wantoota kanaan dura mul'atan keessaa tokko dukkaana namaa dhaqanii akkasumatti akka shiftaatti cabsuudha. Dukkaana iddoo garagaraatti magaalota garagaraa keessatti suuqii namaa cabsaniiru. Iddoo tokko tokkotti immoo kan nama ajaa'ibu keessumatti Arsii Nagalleedhaaf Shaashamannee gidduutti konkolaataa hin oofnu konkolaataan keenya manaa hin ba'u abbootii qabeenyaa jennaan mootummaa dhumti mataasaa loltoota itti ramadee akka isaanii loltootumti akka konkolaataa oofan humnaan konkolaataa namaa fuudhanii akka oofan taasisaadha ture. Kun egaa gama sirnichaatiin wanta adeemaa ture. Waliigala isaa gaafa walitti qabdee ilaaltu qabsoon kun kaayyoo kaa'ameef dhaqee rukutateera. Maanni kaayyoo inni kaa'amee fi qabeenya Oromiyaan qabdu keessaa dhiyeessii Finfinneetti dhiyaatu irraa muruudha guyyoota kana shanan keessa. Kanaaf inni kun gama ittiin qeerroon barbaaduun gama ittiin uummanni Oromoo barbaaduun hojiirra ooluu danda'eera. Inni kun immoo haasaadhaan itoo hin ta'in hir'ina boba'aa Finfinneedhaa fi magaalota gurguddoo biyyattii keessatti mul'ateen dhiyeessii ayyaana waggaatiif jedhanii jiraattonni Finfinnee barbaadaa turan irratti hanqina dhalateen qabatamaadhaan mul'ateera jechuudha. Kanaaf sochiin miillanaa inni qeerroon taasise baay'ee sochii milkaa'aadhaa fi kan baay'ee nama jajjabeessu uummata keenyattis immoo kan baay'ee onnee horu dadhabina mootummaa kana qaama isaa dadhabaarra kan rukute uummata keenyatti humna kan hore sirna kan immoo kan dadhabsiisedha. Ayyee Dr. Ittaanaa Galatoon. Mee gama biraatiin egaa labsiin qeerroon guyyoota shananii fi labsee hojiirra oolche kuni dhumatee jira. Milkaa'ina guddaanis akka dhumatee egaa isinis dubbattanii jirtu qabatamaadhaan uummannis kan argee jira. Keessumaa gama boba'aatiin ayyaana waggaa jijjiiraa bara kanarratti hedduu ayyaanni waggaallee baay'ee laafaa akka ta'ee fi miira namaa keessallee kan turreedha kan jechaa turan. Mee Dooktar gama biraanii labsiin qeerroon labse kun guyyoonni shanan kun gaa hin turre qabsoon yeroo silaatti ho'aa jirutti gara Oromiyaa guutuu keessatti gara giddugaleessaallee dabalatee yeroo babal'ataa jirutti akkasumas aarsaa hedduullee kaffalamee hin gabaabbate yeroo baay'ee labsii kana qeerroon jalaa gaggabaabsa waan jedhu komii jira. Maaltu jiramee gama kanaan keessumaa tooftaa fi tarsiimoo qeerroo dhagaa kan baafatu isin immoo hayyoonni jala buutanii waan kana sirriitti uummata biraa akka hojjechaa turtanii kanarratti maal hubachuu qabu qeerroon nu jalaa gabaabsatanii jedhanii yeroo itti dheekkaman illee jira kun itti fufuu qabaayu ture yeroo jedhantu jira kanarratti maal jettu isin? Sirriidha namni bakka garagaraati yeroo sagalee dhageessisu hinuma dhageenyaa itti fufuutu irra ture yoo xinnaate guyyoota muraasaaf kan jedhudha. Itti fufuutu irra jira guyyoota muraasaaf warri jedhanii wanti isaan dhiyeessan jira. Tokkoffaa wanti kun dhiibbaa qabatamaa fidaa jira waan ta'eef yoo umuriin isaa dheerate kana caalaa mogolee sirna kanaa rukutuu danda'a kan jedhu yaada gaarii yaada uummataaf ho'uu yaada uummata ofiitiif dhimmuurraa wanta ka'edha wanti kun. Haa ta'uuti immoo hooggantoonni qeerroodhaa warri biyya keessaa hojii kana hojjetanii wanta gam tokkoo qofaatu hin ta'ini wanta hunda hammataa ta'e naannoo Oromiyaa hunda isaa kan ilaalcha keessa galchetu gamaaf gama isaanii keessa jira. Gamaaf gama isaaniitiin murtii akkasii murteessuu jechuudha. Humna hammamiitu nu barbaachisaa guyyaa meeqaaf kan jedhu. Warri nu bira dhaabbatan qabsoo kanaaf waamicha dhiyeessinee fi waamicha uummata isaanii kabajanii warri nu bira dhaabbatan abbootiin qabeenyaa poolisiin illee uummanni keenya hawaasni garagaraadha kan nu bira dhaabbatanii maal nurraa eeguu yoo maal goonetu hunda namaa hammannee adeemuu dandeenya tarsiimoo jedhu irra dhaabbatanii gama waliigalaa keessaa ba'aasiin jechuudha. Warri hadheeratu jedhanii dhiibbaa isaa waan arganiiftu hadheeratu jedhu. Qeerroon garuu hooggansisaa gama waliigalaa taasisa. Gama waliigalaa gaafa taasisu wanti kun dhiibbaa inni qaqqabsiisu hundeensaa maal akka ta'e achi keessaa waan beekanii fi isa kanarratti dhaabbatanii murteessuu jechuudha. Amma fakkeenyaa fi abbootii qabeenyaa Oromiyaa iddoo baay'ee keessa namoota muraasarraa kan hafe abbootiin qabeenyaa hundumti isaaniiyyuu fedha isaaniitiin kan isaan kana deeggaran jechuudha. Qabeenya isaanii manatti hambisanii warri jimaa gurguran jimaa akka hin gurguramne dhowwanii jimaallee warri cabsanii manaa qaban illee akka inni baduuf eeyyamamoo ta'aniitu qabsoo kana bira dhaabbatu jechuudha.
Gaafa kun ta'ummoo wanta hundumaa amma fakkeenyaaf gaafa deeggarsi akkasii qaama hawaasaa garaagaraa keessaa dhufu yaada bakka garaagaraatii dhufu walitti qabattee gamaagama hunda hammataa ta'e ilaalteetu murteessitaa jechuudha. Kanaaf uummanni keenya hamma rukuteetu gidduutti immoo dhaabbatee deebisee ammas rukutaa jechuudha. Maaliif lola dirree lolaasa dhukaasan miti inni kun waan ta'eef hamma rukuteetu gidduutti kutatee deebisee immoo ammas hafuura fudhatee deebisee rukutaa jechuudha. Kanadha gadi fageenya isaa wanta tarsiimoo qeerroo keessa jiru yoo dubbachuu baannillee gamaagama waliigalaarra waan dhaabbatudha asiin jechuudha. Haa ta'u anis diteelii keessa bu'ee tarsiimoo fi tooftaa qeerroon yeroo adda addaatti hojiirra oolchuu isin gaafadhu. Mee Dooktar Gama Biraatiin ajjechan keessumaa qeerroon erga kun marsaa arfaffaadha labsii qeerroon labsaa jiru. Keessumaa Haacaaluu Hundeessaa gootichi artistii Oromoo erga ajjeefame asitti sana duras ajjechan jira keessumaa karaa Wallaggaa fi karaa Gujii fi Boorana keessa duras ajjechan jira. Garuma bakkuma hundaa ajjechan jira ture. Haa ta'uuti garuu ajjeefamuu Haacaaluutiin asitti haalli uummanni keenya keessa jiru kana akkamiin ilaaltu ajjecha amma gara jabinaan uummata keenyarra deemaa jiru Harargee keessa karaa Arsii keessa Baalee bakka hunda jechuun ni danda'ama guutuu Oromiyaa keessa. Gama biraatiin immoo haalli mootummaa keessumaa Abiy Ahmed itti jiru kana akkamiin ilaaltu karaa kaabatti filannoon gaggeeffamee nagaadhaan xumuramee jira bakkeewwan garaagaraatti naannoo Baardaar keessatti hiriirri bahamee nagaadhaan gara manaatti galamaa kan Oromiyaa kun maalidha yeroo adda addaatti dubbachaa turtanii dhugaadha. Mee akkamiin ilaaltu keessumaa paarkii fa'aa eebbisiisu yeroo uummanni Oromootti du'utti itti dhiigutti paarkii eebbisiisu ayyaana waggaadhanii dhiichisaa bulu uummanni keenya haati Oromoo bo'aa jirti dhiiga bo'aa jirti taankii fa'aa agarsiisu jira. Maalidha mee akkuma waliigalaatti haalli uummanni keenya keessa jiru kun keessumaa sochii mootummaatti wal qabatee keessumaa kan Abiy Ahmed kana walitti wal qabatee Dooktar. Ilaa ajjechaanii uummata keenyaa akka itti ajjechaan uummata keenyatti raawwataa jiru baay'ee waan adda ta'e wayiiti kan bara kana keessa adeemaa jiru jechuudha. Yeroo garaagaraatti isinis akkuma gabaasaa jirtanii ajjechaanii bal'inni isaatiinis adda akkaataa itti nama ajjeesaniinis addadha wanti amma raawwatamaa jiru. Inni kun sababa qaba. Wanta barbaadameef qaba wanti kun. Kanaan dura gaafa namni hidhamu keessumatti amma bara wayyaanedha gaafa namni hidhamu miidhaan namarra ga'u jira. Lakkoofsa namoota du'anii amma kan gara dabarfamanillee Oromoon hunda isaa hin beekin maleessa keessumatti sadarkaa hooggansaatti namoota gara dabarfamanii hafan Oromoon hin beeka. Amma garuu inni bara kana keessa jiru lakkoofsi nama hidhame illee lakkoofsa garmalee guddaa ta'uurraan kan ka'e lakkoofsa sirriitti hin jiru. Lammaffaa immoo namni hidhame hundumtuu lubbuudhaan mana hidhaa keessatti hin argamu yeroo bara kana keessa. Maaliif mana hidhaa keessaa baasanii ajjeesuu waan ta'eef. Kanaaf umurii dhaloota kanaa keessatti gara jabina takkaa mul'atee hin beeknedha. Gara jabinni akkasii Oromoo irratti mul'atee beeka seenaa keessatti. Garuu umurii dhaloota kanaa keessatti takkaa mul'atee hin beeku. Ajjeesanii bineensa nyaachisuun, ajjeesanii mucaa namaa bowwaatti gad darbachuun, mana hidhaatii baasanii ajjeesuun, dubartii ulfaa gudeeduun kun hundumti isaa mana qotee bulaa dhaqanii gubuun kun hundumti isaa dhaloota keenya keessatti dhaloota ammaa kana keessatti takkaa mul'atee hin beeku ajjeechaan akka kanaa bal'ina isaatiinis gara jabina isaatiinis jechuudha. Inni kun waan barbaadameef qaba. Sirni kun sirna nafxanyaa. Sirni nafxanyaa kun wanti inni barbaade maali? Oromoo yoon akkas godhee ajjeese dugda duubatti deebisuu nan danda'a. Jilbeenfachiisuu nan danda'a kan jedhudha. Amma gaa Oromoon erga akkasitti ajjeefamuu jalqabe waggaa 2 ta'eera. Hamma onaan jilbeenfanne garuu. Kanaafidha Oromoon mo'ataa jira kan jennu mo'ataa jira. Maaliif kan itti uummata ajjeesuu dandeessu kilaashinkoofii isheedhuma loltuun baatee adeemee ittiin namatti tokkosu sana yoo ta'e sana yoo uummati sii sodaachuu dideera ta'e qawween kee gatiin baasnee jechuudha. Kanaaf uummata nan jilbeenfachiisaniiti jettee sun karaa irratti hafeera jechuudha. Gatiin qabu jechuudha. Tokko kana. Inni kan biraan Baahir Daaritti namni hiriira ba'ee nagaadhaan galeera isa jettee mootummaan kuni rakkinni isaa uummata Oromootii wajjiniin
adda durummaadha malee warra kaabaatii wajjiniin himti. Kanaaf diina uummata Oromooti mootummaan kun adda durummaadhaanii jechuudha. Filannoon adeemsifameera Tigraayitti sirriidha. Uummanni filannoo filatee paartii tokkicha kanuma dur seenaa keessatti beeku 92% oliin filatee manatti galee. Inni kun egaa dhumarratti booddee gaafa dhimma fulbaana 30 haasofnu kaasuu hin dandeenya. Hiika mataa isaatii qaba. Naannoo Tigraay duwwaadhaaf utuu hin ta'in guutummaa biyya Itoophiyaatii fi hiika mataa isaa danda'e qaba. Sirna heeraa kanaa fi hiika mataa isaa danda'e qaba jechuudha. Amma waan tokko si jedheen si xumura. Loltoota Abiy gadi baasee agarsiifate ilaali. Loltoota inni agarsiifate meeshaa inni agarsiifate ilaali eebba paarkiiti jedhee jechuudha. Amma kan inni agarsiise taankiidha tokko. Taankiidhaa fi meeshaa gurguddaa agarsiisa. Taankiiniif meeshaa gurguddaan kan inni dhimma baasu dirree lolaatti. Yoo dirree lolaa deemte taankiitti dhimma baata. Meeshaa gurguddaa kanatti dhimma baata. Warri loltummaatti muuxannoo qaban kana qabatamaatti baay'ee dubbatanii ibsuu hin danda'u. Meeshaa isa gurguddaa kana dirree lolaatiif dhimma itti baata. Amma Abiyyi kan inni ittiin walitti ba'ee jiru dirree lolaa irratti loltuu isaa loluu fi loltuu kan biraatu dhaabbatee wal lolaa jira. Uummatuma jiraataa biyyaa ta'e keessumatti uummata Oromootii fi loltoota qawwee hidhatanii wajjin lolli maleessaa taankiidhaa wajjin maal siin jechuuf hin jedhee taankii gadda agarsiifate meeshaa gurguddaan hidheen gadda agarsiifate hundumti isaa Oromiyaa keessatti gatii hin qabu. Yaadattu yennaa ta'e gaafa irreechaa wayyaaneen meeshaa akkasii fiddee agarsiifatti. Yeroo garagaraatti wayyaaneen waan akkasii Oromiyaa keessa naannessitee agarsiifteetti. Garuu wanta hojiirra ooluu hin danda'u. Uummata ittiin sodaachisuu hin dandeessu, dhukaasuu hin dandeessu, lafatti dhukaastuu hin qabdu. Lafa dhaabbattee dhukaastuu hin qabdu, gara itti dhukaastuus hin qabdu meeshaa kana. Inni mana isaatti wanti inni godhaa jiru maanni yoon kana agarsiise namni na sodaataa kan jedhudha. Isa kana bira uummanni dursee darbee dachaa baay'ee deemeera asin jechuudha. Inni kan baay'ee nama ajaa'ibu namni kan yeroo baay'ee irratti nagarree Abiy wanti inni yeroo hundumaa dubbatu akka inni itti of agarsiisuu barbaadullee akka hoogganaa Itoophiyaatti miti. Abiy hoogganaa Itoophiyaa yookaan immoo muummicha ministeeraa jedhame malee guyyaa tokkittiidhaaf muummicha ministeeraa ta'uu hin dandeenye. Waajjiruma sana keessa taa'e malee dandeettii sanas hin qabu, ogummaa isaas hin qabu. Kunoo biyya diigee fixee egaa akkuma argitu. Biyya diigee amma Tigraay dhugaasaa dubbanna yoo ta'e Itoophiyaadhaa wajjin hin jirtu. Biyya kan biraadhaa jechuu dandeessa qabatamaadhumatti jechuudha. Wanti eegamaa jiru heera mataa isaanii tolfatanii nu biyya addaatii Finfinnee hariiroon qaban duwwaa ta'e malee Oromiyaadhaa wajjin waan jiru argiteetti. Naannoon Sumaalee rakkina wal fakkaataa keessa jira hin dhoyin maleessa. Gambeelaa Fedifaan argaa jiru walajjiitti argaa jiru. Abiy akkasumas ilaala. Abiy Finfinneedhaaf naannoo Finfinnee akka nama bulchuuf ilaala malee akka bulchaa Itoophiyaatti akka of ilaalee hin beeku inni. Waan inni yoo ilaalte sichi nama bulchaa Itoophiyaa ta'uudhaaf nama usitti fakkaata. Innis keessa isaa akkasittiin of yaadata waan ta'eeftu akka kanatti nama asiin jechuudha. Amma qawween agarsiifate suni kunoo an kanaan hin naannessee of eegaa anaan nan argattanii kanaan hin naannessee of eegaa jira nan argattanii jechuudhaaf kan inni kana dubbataa jiru. Malee mootummaa bu'uu hin dandeessanii mootummaan humna akkasii qaba kan jedhu miti. Maaliif mootummaan Itoophiyaa harka isaa hin jiru beekilaan namichi kun. Kan harka isaa jiru loltoota ganda keessa deemanii nama ajjeesan yeroodhaaf jechuudha. Yeroodhaaf amma inni birrii kaffaluufitti nama kan deemanii hiraarsan kan nama deemanii ajjeesantu harka isaa keessa jira. Malee mootummaan Itoophiyaa harka isaa keessa jira sitti hin fakkaatin. Naannoo namaa Abiyyiin shaffeetti lakkaa'u naannoo namaa. Tigraay jiru. Arafaadhaa jedhanii himatanii yeroo naannoo Amaaraa kana bas. Tigraayis hin jiru. Eengadda kan inni gurbaa kana ergee bullukkoo achitti kan jaraa sana kittaa isaanii uwwisee fi gabbarsuu Amaaraatiif jedhee. Inni dhaqee walgahii isaanii isaan ofii gamaagama jedhanii taa'anii bilisiginnaa warra Amaaraa taa'an irratti kan xumura irratti dhaqee argameef jara gabbaruudhaaf. Maaliif ajajuu hin danda'u? Humna irratti hin qabu. Galee kanaaf mootummaa Itoophiyaa takkaa hoogganees hin beeku hoogganuus hin danda'u Abiy kana booddee. Inni ammaa Finfinnee keessatti naannesseen of eegaa jira loltoota akkasii Finfinnee lolaa. Kuttaa mul'atu dubbii isa gaafa
Mangistuun baduudhaaf yeroo jedhu sulultaa irratti lola haalollee mo'annee sanni jedhu jechuudha. Sulultaa mul'atu. Akkasittiin jira jechuudha namichi kun amma. Naannesseen of eegaa jira kan ofii kooti naannesseen of eegaa jira kan jedhu malee mootummaan koo naanna'ee eegamaa jira yookaan mootummaan koo cimaadha kan jedhu miti. Saayikooloojii sanas hin qabu abisiin jechuuf jedheetani. Baay'ee galatoomee Dooktar mee egaa kaasuun inollee silayyoo qabxii hotti aanu ture. Fulbaanni 30 dhiyaachaa jira. Fulbaana 30 booda mootummaan kun heeranis seeranis akka itti gaafatamummaa hin qabne akka aangoo hin qabne yeroo isaa akka fixateedha kan yeroo dheeraadhaaf dubbatamaa ture. Maaltu ta'uuf deemaa jira Dooktar? Maaltu ta'a? Fulbaana 30 booda uummanni Oromollee maal gochuu qaba? Maaltullee ta'uuf deema? Akkuma waliigalaatti haalli jiru maal fakkaata? Mootummaan haalli amma qabiinsi mootummaan illee itti jiru maal fakkaata? Fulbaana 30 kana booda mootummaan ni jira? Wanta garaagaraa lama na gaafatte egaa. Inni jalqabaa maaltu ta'uuf adeemaadha. Inni lammataa immoo uummanni maal gochuutu irra jiraata wanta jedhudha. Egaa wanti ta'uudhaaf adeemu waan tokkodha. Maanni wanti kuni biyyi sun 2018 irratti gaafa wayyaaneen aangoorraa ari'amtu ce'umsatti seenneerraa kan jedhuun waliigaleetu jarri kun aangoorra haa turanii kan jedhuun carraa kenneef. Carraan kennameef suni yeroodhaan daangessee barri ce'umsaa Itoophiyaadhaa kan ammatti seenne kun yeroon ce'umsaa kun yeroo hammanaatiif turaa jedhamee namni kana seeratti godhee lafa kaa'e hin jirudha. Hin jiru innis hin barbaachisuu jedhe as ba'e. Lammaffaa erga wanti kun hafee booddee waan kana ce'umsi kuni hojii hamma kanaatu hojjetama bara ce'umsaa kana keessa kan hojiin nu barbaachisu 1 2 3 jedhamee lafa hin kaa'amne. Hojiin kun hundumtuu waggaa hamma kan nu barbaachisa jedhamee lafa hin kaa'amne. Erga hojiin hammi kun jiraate immoo xumura irratti gaafa filannoon godhamu haala akkasiitiin keessaa baana kan jedhamus hin kaa'amne lafa. Isa kana hin yaadatta yoo ta'e yeroo hundumaa baay'ee irra deddeebi'ee kan iyyaa ture waa'ee kanaa Jawaar. Seerri ittiin baane waan kanatti jedhe jechuudha. Namni baay'ee waa'ee kanaa dubbataa ture. Seerri itti ba'uu jedhe. Seerri hin barbaachisu jedhame. Erga achi bira darbee egaa filannoon waggaa 2 qofa tafe waan ta'eef yeroo sana filannoon xumura irratti gaafa taasifamu namni hundumtuu filannoodhaanitu daanya'ama. Paartiin siyaasaa hundumtuu filannootti dhiyaateetu abbaan uummanni filate aangoo qabatee inni hin filamne immoo isa kana fudhatee manatti galaadha. Ituu achiin gahin garuu rakkinatu uumame. Abiy biyya diiguutti gadi taa'e. Nama ajjeesuutti gadi taa'e. Nama ri'achuutti gadi taa'e. Nama mana hidhaatti guuruutti gadi taa'e. Kanaafi silas legitimacy hin qabu, fudhatama uummataa silas hin qabu, gidduutti kontiraatii inni jedhame sun gaafa filannoo keessaa baana inni jedhame sun gidduutti karaarraa ceeraa jechuudha. Lafa kallattiidhaan achitti adeemaan turre sulumayyuu. Amma bakki nuyi irra jirru kuni haalli nuyi amma keessa jirru kuni haala itti filannoon hojiidhaa ta'edha jechuudha. Maaliif heera sana dhiibbateetu heerri sun akka hiikan qabaanne godhee bara mootummaa waggaa 5 qofaa ture bara hin murtoofneen dheereffatee jechuudha namichi kun. Kanaaf mootummaan kun gaafa fulbaana 30tu umuriinsaa dhuma miti. Fulbaana 30 dhuma umuriinsa. Garuu fulbaana 30 booddee aangoorra taa'uu hin danda'u kan jedhudha. Kana egaa heera biyya sanaatu jedhaa jechuudha. Kanaaf akka Abiy jedhutti akka warri isaa wajjin hojjetan jedhanitti fulbaana 30 booddees aangoorra turraa. Namni aangoorraa nu ariichuu danda'u hin jiru. Qawwee qabna. Kanaaf nutu mootummaa ta'eetti fufaa. Nu filattanis nu filachuu baattanis umuriin keenya hamma jirutti aangoorra teenya namoota jedhanidha jarri kun. Wanti ta'uudhaaf adeemu kan isaan gochuudhaaf adeeman isa kanadha jechuudha. Haa ta'uutii garuu hamma fedheyyuu qawweetta fayyadamu namni tokko. Hamma barbaades balleessaa haa balleessu mootummaan tokko waan irra dhaabbatu qaba. Seera irra dhaabbatu qaba. Amma mootummaan ati dikteetariidha jettuun biyya lafaarra waan irra dhaabbatu qaba. Seera kabaju qaba. Seera kana kabajeetanii aangoorra jira kan jedhee ittiin of waamu qaba. Yooma kabajuu baate lama bara wayyaanee amma bara wayyaanee takkaa filannoon darbee hin beeku.
Maaliif amma barbaadan namaa cuucanis heera kana qabanneetu heera kana kabajnee aangoo irra jirraa siin jedhu heera kanatti garuu fayyadamaa hin jiran heera sana isaanis cabsaa jiru. Amma Abiy isa kanas hin beeku inni kun galaafii hin jiru innumti kun iyyuu galaafii hin jiru isaa. Kanaaf fulbaana 30 booddee aangoo irra turaa kan jedhudha jechuudha. Heerri sun garuu kan inni jedhu fulbaana 30 booddee aangoon kee seeraan alaa kan jedhudha jechuudha. Kanaaf fulbaana 30 booddee biyyi Itoophiyaadhaa mootummaa heerri biyyaa beeku hin qabdu jechuudha. Heeraan constitutionally Itoophiyaan mootummaa hin qabdu jechuudha fulbaana 30 booddee. Mootummaa hin qabdu gaafa jennu haasaatu hin ta'in seeraanitu hojiidhaa ala ta'aa jechuudha. Inni kun akka hojiidhaa ala hin taaneef waan baay'ee dadhabaniiru jira. Garuu wantichi hojjetaa hin jiru. Sababiin isaa heera biyya sanaatu jedha. Heerri biyya sanaadha fulbaana 30tti aangoo wal harkaa fuudha inni haaraa filatamee fi inni kanaan dura aangoo irra ture. Amma kan wal harkaa fuudhu hin jiru. Humnaan dheereffanneerraa jedhanii sun immoo fudhatama hin qabu. Sababiin isaa uummanni biyya kanaadhaa waan ittiin dhaabbatu qaba. Biyyi kun jaarmiyaa irra dhaabbattu qabdi. Yenna jaarmiyaan kun kabaja hin qabu ta'e. Yenna heerri kun hin kabajamu ta'e. Abbaa barbaadeetti dhufee heera kana cabsa yennaa ta'e. Jaarmiyooleen heera kanaan dhaabbatan hundumtuu hojiidhaa ala ta'u jechuudha. Jecha kan biraadhaan biyyi kun diigameera jechuudha. Jecha kan biraadhaan. Kanaaf maaltu ta'uu qaba isa jedhuufi. Furmaanni jiru maalidha? Mee asumaan itti walitti isinii qabuudhaaf gaafii keellee itti dabaluudhaaf keessumaa paartileen siyaasaa kan gama Oromootiin morkattoonni kan dhiyeessantu jira. Gama kafaawatiinis adda bilisummaa Oromootirraas kan dhiyeessan akka mootummaa ce'umsaatti illee kan dhiyeessan jiru. Gama biraan immoo isaanumtuyyuu mana hidhaa jiru. Jawaar mana hidhaa jira, Boboqqalaan mana hidhaa jiru. Gama adda bilisummaa Oromootiinis Mikaa'el Booran fa'aa, Lammii Beenyaa fa'aan, Abdii Raggaasaa fa'aan illee mana hidhaa jiru. Jarri kun warri bilxiginnaa kun jara kanallee hidhanii paartilee siyaasaa kana hidhanii mana hidhaa keessa kaa'anii yaada isaaniillee haga ammaatti fudhatama dhabsiisanii jiru. Karaa mana maree bakka bu'ootattiinis wanti raggaasisan jiru. Mootummaan kun akka itti fufuufee haga filannootti. Haa ta'u garuu kanallee mee ilaalcha keessa galchuudhaanii bakka paartileen siyaasa Oromoo hidhaa jiranitti yaadni isaaniillee kufee jiru kanatti uummanni Oromooillee kana ni fudhata. Kanaaf furmaanni jiru maalidha? Maaltu ta'uullee qaba kan jedhu kanaaf achirratti dabaluu barbaade Dooktar. Galatoomii Tasfaa. Ilaa mootummaa kan jennu tokko seerarra dhaabbataa siin jedheeran. Heeratu jira. Heerri suni labsii garaagaraatti jijjiirameetu ittiin jaarmiyaan hundeeffamee adeema. Biyya akkasittiin gaggeeffama. Seeraan jechuudha. Mootummaanis gaafa namatti darbee seera sanaan gaafatama. Namnis gaafa miidhamee seera sanaan gaafata jechuudha. Egalee amma seerri sun hin jiru. Yoo jarri kun fulbaana 30 booddee aangoo irra turraa kan jedhan ta'e heerri cabeera waan ta'eef kabajamaa hin jiru seerri sun. Achii darbee mootummaan eessa jiraa yoonaan jette mootummaan jaarmiyaa isaa qofaa miti. Mootummaan sammuu namaa keessa jiraata. Mootummaan jiraa jedhee namni gadi ba'ee ol hin galu taanaan mootummaan hin jiru jechuudha. Ilaa amma mootummaan jira itoo ofiin jedhu dubbii kana galbeeffadhu. Ituma mootummaan jira ofiin jedhu uummanni biyya tokkoo mootummaan hin jiru jennaan mootummaan hin jiru. Innumti heerarra dhaabbatu siin jechuu kooti ilaa. Ituma heeraan yeroo iyyuu amma yoo hin yaadata ta'e bara wayyaaneedha mootummaan hin jiru jedhe Oromoo. Maaliif mootummaan aangoorra jiru abbaa humnaa waan ta'eef seera waan cabseef seera eegaa waan hin jirreef seeraanis deemaa waan hin jirreef nama ajjeesuu hojii waan godhateef mootummaan hin jiru. Amaarrillee mangist yeellam jedhe bara sana hin yaadatta ta'an. Mangist yeellam gaafa inni jedhu dhuguma mootummaan hin dhabame hin jiru mootummaan lafarra. Mangist yeellam gaafa jettu yookaan mootummaan hin jiru gaafa uummati jedhu uummata laa mootummaa kan dhaabu beeke. Mootummaa kan dhaabu uummata. Mootummaanis kan dhaabbatu uummata. Miilli isaa uummatarra dhaabbata. Uummanni kun sammuu isaa keessatti mootummaan hin jiru jedhee of amansiisee jennaan. Walittis gaafa dubbatu mootummaan hin jiru biyya kana keessa jedheennaan mootummaan hin jiru tasfaa. Maaliif uummatarra jiraata mootummaan? Kani
uummanni ittiin ba'ee galu mootummaan hin jiru jennaan uummanni mootummaan hin jiru jechuudha. Fakkeenya tokko ittiin sii kenna. Mootummaan lafinni itti dhaqee lafa qabatu mootummaa naannoo irraa kaastee caasaa godinaa caasaa aanaa jettee hamma gandaatti gaafa deemtu lafinni itti dhaqee lafa qabatu lafinni itti dhaqee ciniinu gandarratti. Gandoota baadiyyaa gandoota magaalaa keessatti dhaqee ciniinee qabata uummataa jechuudha. Waajjirri gandaa kuni mootummaa miti mootummaan seeraan ala ba'eera waan ta'eef mootummaan hin jiru uummati jedhee jennaani jarri achi keessa oolanii namoota mana eegan ta'u jechuudha. Seerri isaan fidan hin jiru uummatatti uummati hirkaan fudhatu waan ta'eef uummati dhaqeeyyuu kottaa gadi ba'aa jedheeyyuu achi keessaa gad ari'ata. Ba'aa kottaatii jedhee maaliif seeraanitu jarri kun achirra taa'u jedhee kabaja kaa dur. Amma garuu seerri sun hin jiru iddoodhaa ka'eera taanaani mootummaan hin jiru jechuudha. Uummanni kana beekuutu irra raatala. Uummanni Oromoo mootummaan hin jiru jedheennaan mootummaan hin jiru dhumate dubbiin. Qawwee fudhatanii olii gadi fiiguun mootummaa naman taasisu. Amma ajaji mootummaa naannoo Oromiyaa irraa yoo ba'e mootummaan naannoo Oromiyaa hin jiruuf malee mootummaan naannoo Oromiyaa ajaji yoo ba'e isatti hojiirra oola lafatti gandarratti hojiirra oola miti. Hojiirra hin oolu maaliif mootummaan hin jiru siin jennaani uummata mootummaan hin jiru warri mootummaan jira jedhanillee afaaniin dubbachuu barbaadan hamilee qaban waan ta'eef mana isaaniitii ba'anii waajjira gandaayyuu dhaquu hin danda'ani kan kolfaa ta'u maaliif mootummaan hin jiru siin jedheera kaa uummata. Manni keenya ammayyuu falli maanni isati naan jetteef inni jalqabaa uummanni keenya kan inni itti qophaa'uu qabu inni jalqabaa. Waraanni inni jalqabaa sammuu keessatti mootummaan hin jiru kan jedhu guduunfachuu keessumatti uummanni Oromoo mootummaa jechi jedhamu hojiirra hin oolu fulbaana 30 booddee. Kanaaf sammuu isaa keessatti qotee bulaan, daldalaan, barataan, barsiisaan, humnaan hojjetee bulaan hundumtuu hojjetaan mootummaa loltuun biyya sanaa hundumtuu kan Oromoo ta'e keessumatti kan Oromoo ta'e fulbaana 30 booddee mootummaan hin jiru kan jedhu ofitti himee walitti immoo himuu qaba. Of amansiisuu qaba jalqaba. Mootummaan hin jiru kan jedhu. Dhugaa ta'e bila amma dhugaa waan ta'e heera biyya sanaatu dhowwe mootummaan akka hin jirre fulbaana 30 booddee. Hin filatamne yeroo kana filatamee qophaa'u ture hin filatamne. Kanaaf furmaati isaa kana keessa jira jechuudha tokko as keessa. Mootummaan hin jiru. Uummati isa kana beekee walitti immoo himuu. Tokko isa kana. Mootummaan hin jiru erga ta'eeti biyyi immoo mootummaa malee hin bultu. Nama geggeessu barbaada. Nama hoogganuu barbaada. Hawaasni diinagdeen biyyaadha nama hoogganuu barbaada. Itti gaafatamummaatu barbaachisa. Nama itti gaafatamummaa fudhatutu barbaachisa. Amma waa'ee paartilee Oromoo naa kaafteetta. Paartileen Oromoodhaa jiru lafa jedhamu irra hin jiru warra hin jiranii. Maaliif hidhamanii? Hooggansi adda bilisummaa Oromoo dura taa'aa kana fi hundumtuu hidhameera. Nama muraasa kana la jiru. Kaafaa'oonis akkuma kana hidhameera. Mana hidhaa keessa jira. Dura taa'arraa kana fi jechuudha. Nama muraasa kana la jiru. Paartiin sun mana hidhaa jira jechuudha. Caasaa isaan qaban gandaa kaasee hamma naannootti jalaa diigamaa jira. Deeggartoonni isaanii hundumtiyyuu mana hidhaatti guuramaa jiru. Paartileen Oromoo hin jiranii. Keessumatti immoo namni yeroo baay'ee gaaffii gaafatu qaba waa'ee kanarratti. Yeruma paartileen kun jiraniyyuu oduu biltsiginnaan odeessitutu jira. Amma paartiin Oromoo qopheedhaayii biyya yoo filannoon filatame biyya bulchuudhaaf Abiyyillee biyya inni bulcheetti ilaalame. Abiyyillee biyya mootummaa ta'etti Waaqayyo sitti agarsiisu. Abiyyillee biyya mootummaa jedhamettitu Profeesar Mararaa faan Daa'ud Ibsaa faanii biyya bulchuu hin danda'anii jettee kaadireen biltsiginnaa soofte. Biyya itti Abiyyi takkaa namni balbala mana barumsaatiin ba'ee hin beekne tokko biyya itti inni mootummaa jedhame tokkotti siin jechuu kooti. Elaa ituma jiraataniyyuu biyya kana bulchuu hin danda'anii jetti biltsiginnaan. Jechuun hidhamaniiru miti yeruma isaan ala jiran sanayyuu yoo maali akkamittiin itu biyya bulchuu qophii maalii qabuu jedhu. Amma kaadireen isaanii yeroo baay'ee gadi baate waan seenaa haasa'u meerra sagantaan siyaasa keessaniifaa jetti.
Ijoollee xixiqqoo tokko Profeesar Mararaa kanii waa'ee saayinsii siyaasaa, waa'ee rakkoo biyya sanaa macaafamee barreessee kan maxxansiise ijoollee reefuu biddeena biraa nyaachuudha jettee haasoftu faatu sagantaan siyaasaa keessa meerre jettee fa'aa haasofti bara. Adda bilisummaa Oromoo kanii rakkoo Oromoo keessaa dhalatee waggaa 50 ol siyaasa biyya sanaa akka biddeenitti nyaatee kan harkaa qabuunitu sagantaan siyaasaa meerree jettee haasofti bara ijoolleen bilisiginaa. Amma mootummaa ta'uu dandeessanii yoo jedhame maaliif hidhee amma Jawaariin maa hidhee Baqqalaa maa hidhee hooggantoota adda bilisummaa Oromoo maa hidhee hooggantoota KFO maaliif hidhee mootummaan harkaa fudhatuudha wanti biraan jira. Jarri kuni mootummaa Waaqayyoo irratti wal lolaa jiru miti yookaan immoo biyya Waaqaa irratti tudhannee wayitaanaa irratti miti kan wal lolaa jiran. Dhibdeen kan dhalatee jechuudha. Barcumattii kanan harkaa fudhattuudha. Qophee akka isaan qaban nu caalaa bilisiginnaatu beekaa siin jechuu kooti. Biyya tarakkabuudhaa fi paartileen Oromoo humna ga'aa akka qaban, muuxannoo ga'aa akka qaban nu caalaa bilisiginnaatu beekaa siin jechuu. Amma garuu paartileen Oromoo hin jiranii kanaafooree kan jedhuttiin sii dhufuudhaaf jedhaan. Paartileen Oromoo hin jiran. Hojiirra hin jiran caasaan isaanii diigameera, waajjirri isaanii cufameera, hojiirra hin jiran. Oromooni jaarmiyaa qaba, qophaa'aa kan biyya fuudhee geggeeffachuu danda'u qaba. Ila mootummaan hin jiru erga jedhee booddee uummanni mootummaa mataa isaatii immoo dhaabbachuu danda'uutu irra jiraata. Waan irra dhaabbatee mootummaa dhaabbatu qaba uummati Oromoo. Qabeenya guddaadha qaba uummanni Oromoo. Qabeenyi kun immoo beektonni warri Oromoollee hin taane kan biyya sana qoratan qabeenyi Oromoon qabu kun Oromoo bira darbee gaafa Afrikaa duwwaatu hin ta'in kibba kaaba baha Afrikaadha walitti qabuu hin danda'a. Sirni Oromoon qabu kan jedhutu qabu. Amma isa kana keessa gadi fageessisee haasa'uudhaaf yeroon hin jiru. Oromoon garuu qabeenya qabaasin jechuufani. Waan ittiin mootummaa dhaabbatu. Mootummaan hin jiru gaafa jedhu tokkoffaa waajjira gandaa sana tarakkabuutu raraata Oromoon fudhachuutu raraata. Ila amma waa'ee humnaa miti kan haasa'aa jiru waa'ee seeraa haasa'aa irra laatasfaaye. Seeratu hojiidhaa ala godhe jira kan. Mootummaan hin hojiidhaa alaa yeroon isaa irra darbeeraa shaaggateeraa kan jedhee waan nuyi morminuuf miti beeki. Seeratu seeruma biyya sanaa heeratu hojiidhaa ala isaan godhe jechuudha. Kanaaf uummanni mootummaan qabu. Mootummaa immoo ijaarrachuudhaaf humna isaa qabeenya isaa qabaasiin jechaa jira. Tokkoffaa maalidha wanti Oromoon qabu? Wanti Oromoon ofirkaa qabu gadaadhaa fi abbootii gadaati. Kan Oromoon hundumtuu kabaju tokko abbootii gadaati. Abbootiin gadaadhaa itti gaafatamummaa qabu. Ammas irra deebi'ee tan dubbadha. Itti gaafatamummaa guddaatu irra jira. Bulchiinsa kan gandaa, kan aanaa, kan godinaa, kan naannoo ijaaruudhaaf tokkoffaa bakka bu'oota uummata Oromooti jarri kun yeroo emerjensii duwwaatti, yeroo rakkinaa duwwaatti tun ta'in yoomiyyuu uummata Oromoo bakka bu'uudhaaf hin danda'u jarri kun. Kanaaf itti gaafatamummaa qabu siin jechuudha. Abbootii gadaa dargaggoon didee lafa dhaquun qabu. Abbootii gadaa namni didu, namni hin kabajne Oromoo keessa hin jiru. Sirna isaati waan ta'eef qaroomina Oromoon uumee ittiin addunyaatti ittiin of beeksisedha sirni gadaadha. Kanaaf caasaa bulchiinsaa to'achuudhaaf abbootiin gadaa itti gaafatamummaa qabu. Garuu qophaa isaanii miti. Jaarsoliin biyyaa jiru. Jaarsoliin biyyaa kan uummata biratti fudhatama qaban jiru. Kan uummanni isaan dhaga'u, kan uummanni jala deemu jiru. Abbootiin amantaa jiru. Iddoo hundumaatti amantaa hunda kan geggeessan jiru. Jarri kun caasaa bulchiinsaa fuudhanii nama uummanni barbaadu yeroo emerjensiitiif, yeroo rakkinaatiif, yeroo ce'umsaatiif kan ta'u caasaa bulchiinsaa fuudhanii namatti kennan qopheessuutu raraata. Bor miti har'a haasa'uutu raraata. Namoonni ganda keessaa waa'ee kanaa mari'achuu qabu. Oromoon ilaa wanta kana dhaggeeffadha. Ganda keessan keessatti eenyudha waajjira ganda kanaa kan nu geggeessuun irra jiru jedhaa mari'adhaa yeroo isaatu ga'e waan ta'eef. Qopheessaa. Mootummaan isa waajjira keessa taa'u isinitti hin fakkaatin. Waajjira sana dhaxxanii fudhattanis fudhachuu baattanis kan isin jala deemtan abaluudha kan jedhu qopheeffachuu qabdu qaama ijaaramaa tokko la. Oromoon qopheeffachuu qaba ganda isaa keessatti. Ganda keessatti erga qopheeffatee booddee immoo walitti dhufee immoo aanaa irratti immoo eenyudha kan nu geggeessu kan jedhu. Mootummaan hin jiru jenneerra la. Eenyudha kan nu geggeessu eenyuun dhaggeeffannaa kan jedhu.
akkuma kana ijaaramee achi lamma Oromiyaatti ol ba'uu qaba. Mootummaan hin jiru jedheera ka uummati. Mootummaan hin jiru erga uummati jedhe hin jiru. Seera biyya sanaatu immoo deggera heeratu deggeraa sin jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo yeroo kana kaasaatiin mari'adha. Eenyu fa'i kan muuxannoo qabu nu geggeessuudhaaf. Eenyu fa'i kan mootummaa nu ta'uudhaaf malee yeroo ce'umsaa kanatti yeroo ce'umsaati waan ta'e. Isa kana uummanni ammaa ka'ee mari'achuutu raraata. Sababiin isaa yeroo isaatu ga'e waan ta'eef. Uummanni dhaqee waajjira keessaa gadi ba'aa jedhee warra ganda keessaa hojjetu seeraan jechuudha. Amma waa'ee humnaa miti kan sitti dubbataa. Seeraan kottaa gadi ba'aa yeroon keessan dhumeera. Biyyi kan kooti, biyyi kan uummataa. Kanaaf kottaa gadi ba'aa hojiin qabdan ijoollee koo. Isin haara galfadhaa. Sababiin isaa seeratu hojiidhaa ala sin godhe. Ani abaluun bakka buufadheera jedhee waajjira sanatti ol galfachuu danda'a. Gaafa isaaniin kenninu jedhanii isaaniin achuma kaa'ee achuma taa'aa oolan isaan. Nama isa geggeessu uummati qopheeffachuu qaba. Hojii isaati amma uummati yeroo tokko kana kan geggeessu eenyudhaan siin jedhee abboota gadaatu geggeessaa. Jaarsoliin biyyaa hin gargaaru, abbootiin amantaas hin gargaaru. Hundi isaanii lafa jiranitti jechuudha. Sababiin isaa maanni mootummaatu hin jiru. Sadaffaa hayyoota Oromoottan fida. Hayyoonni Oromoo hojii garaagaraa kan hojjetaa jiran, kan mootummaa caasaa mootummaa keessaa hojjetan, kan caasaa mootummaatii ala jiran, hojii qorannoo kan hojjetan, kan barsiisan, hojii fayyaa kan hojjetan, hojii qonnaa, beekumsa diinagdee kan qaban, saayinsii siyaasaa kan baratan, hojii biyya geggeessuu kan hojjetan hundumtiyyuu yeroo isaan itti gadi ba'anii jaarsolii biyyaa abbootii gadaatiif abbootii amantaa tumsanii gorsa kennanii fi gargaaran ammadha. Yeroon kun yeroo itti sodaatan miti. Yeroo itti abaluu koo jedhan miti. Yeroo itti biddeen koo jedhan miti yeroon kun. Yeroon kun yeroo itti biyya keenya harkatti galfannudha. Kanaaf hayyoonni Oromoodha. Yeroon kun yeroo itti gaafatamummaa guddaan isinirra jirudha. Kanaaf isin gorsa abbootii gadaa barbaachisu. Kan jaarsolii biyyaa barbaachisu. Abboota amantaa kan barbaachisu cinaa buutanii geggeessummaadhaan gargaaruu dhufuutu isinirra jiraata. Amma gandaatti jechuudha. Tokko kana. Inni kan biraan inni baay'ee murteessaanii fi inni xumuraadha. Waa'ee hidhattootaati. Hidhattoota mootummaan kun qawwee itti kennee biyya eegduu jedhamanii heera biyya sanaatiin kakatanii kan aangoo qabatanii jiran. Waan kana yeroo baay'ee dubbadheera. Sababiin isaa maayinni fakkeenyaa fi jaarmiyaan biyya sana keessaa sadarkaa federaalaatti hojiin koo sirna heerawaa kanaa fi heera kana tiksuudha hojiin koo jedhee kan dhaabbate jira. Raayyaa ittisa biyyaa jedhama jaarmiyaan. Raayyaan ittisa biyyaa hojiin isaa maaloodha? Innis kan ofitti himu, uummatattis kan himu, heeraanis kan kennameef sirna heerawaa kana tiksuudhaa fi akka inni hin kufne, akka inni humnaan hin diigamne eeguudha jedha. Wanti kun kan diigamuu jalqabe har'a miti. Yeroo garaagaraatti Abiy Ahmed sirna heerawaa kana diigaa tureera waggoota kana lamaan darban kana keessa. Yeroo kana keessatti isin itti gaafatamummaa keessan hin baane jennee jara kana ceephaa turre. Amma yoo waan tokko hin amma garuu dubbii isa dhumaatu ga'e. Maanni dubbiin kuni heeruma aangoorra jara kana kaa'etu aangoon keessan dhumeeraa jedheen. Jarri kun immoo heera kana eeguudha hojiin keenya erga jedhanii heera kana kabachiisuun hojii isaaniiti jechuudha. Jechuun isa aangoon isaa dhume sana waajjira keessaa dhaqanii baasanii mana hidhaa galchuudha jechuudha. Erga fedha isaatiin aangoo hin gadhiifne. Tokko kana. Kanaaf uummataa wajjin walitti bu'uun girrigirrii keessa lixuun waan tokko wanta gatii qabu miti. Kan gatii qabu isa humnaan aangoorran taa'a jedhe sana achii fuudhanii mana hidhaa galchuu mataa dhukkubbii biyyaa kan ta'e isa waan ta'eef jechuu kooti. Kan biraani milishoota gandaati. Milishooti gandaa egaa an sila dubbadheera ummati ofitti maa jira mootummaan hin jiru jedhee jechuudha. Jarri kun mootummaatu jiraa jedhanii qawwee baatanii olii gadi deemanii nama ajjeesuudhaanis nama hidhuudhaanis tajaajila kennanii birrii damooza nyaachaa ba'an. Amma garuu mootummaan hin jiru. Kanaaf isaaniif mootummaa ta'ee kan mindaa kaffaluufii danda'u yookaan karaatti agarsiisuu kan danda'u uummata naannoo isaanii. Kanaaf uummata ganda isaanii wajjin walii galanii maal hojjedhuanii jedhanii kan abbaan gadaa kaa'eef jala deemanii
tajaajiluudha jechuudha. Faallaa abbootii gadaa kan dhaabbatu, faallaa jaarsolii biyyaa, faallaa abbootii amantaa kan dhaabbatu inni diina biyyaa, diina aanaa sana, diina gandaa sana jechuudha. Kanaaf isa kana hojiirra oolchuudha hojiin keessaniin jedhanan jara kanaan warra milishaa gandaati. Poolisiin Oromiyaas akkuma kana hamma har'aatti salphataniiru amma poolisiin Oromiyaadha. Waan danda'an godhaa turan marsaa kana arfan keessatti gaafa ijoolleen Oromoo qabsooftu waan danda'an godhaa turan. Garuu salphataniiru. Maaltu isaan salphise yoo naan jette biyya isaan jiran keessattitu raayyaan ittisa biyyaa dhufee nama ajjeesa. Biyya isaan jiran keessatti liyyuu haayilii jedhanii ijoollee Amaaraa jibba Oromootiin machoofte yuunifoormii poolisii Oromiyaatti uwwisanii dhufanii nama ajjeesu. Kana uummati keenya beekala. Kana amma kun waa'ee uummata Amaaraa miti kan hin haasa'an. Warra jibba uummata Oromootiin machaa'an yuunifoormiitti uwwisanii dhufanii ajjeesaa. Amma garuu yeroon itti salphina keessan ofirraa kaaftan ga'eera isinis poolisiin Oromiyaadha. Salphina kana ofirraa kaaftanii uummata keessan bira goruudha. Maaliif mootummaan hin jiru? Mootummaan hin jiru kan jedhaa jiru nu miti. Heera biyya sanaatu fulbaana 30 booddee mootummaan hin jiru jedhaa jira. Kanaaf falli inni naan jettee falli harka uummataa jira. Qaamni hawaasa keessaatti gaafatamummaa qabu hamma anaannatti mul'atutti warra kanadha. Biyyi jiguun irra hin jiru. Ituu isin ilaaltanii biyyi jiguun irra hin jiru itti gaafatamummaa keessan ba'aa kan jedhuufani hamma kana haasa'ee fallisaa kanadhaan siin jedha Tasfaayee. Galatoomi. Hedduu galatooma Dr. Taana Habtee. Mee dhumarratti gaafii tokko qabaa gaa akkuma qabsoon biyya keessa jabaatee itti fufaa jiru gama karaa biyya alaatiinis qabsoon keessumaa erga Hacaaluu Hundeessaa ajjeefame asitti qabsoon karaa biyya alaatiin gaggeeffamaa jiru salphaa miti. Mee karaa biyya alaa kanaan qabsoo uummanni Oromoo gaggeessaa jiru dubartoonni Oromoo hiriira ba'aa jiru akkasumas qeerroon fi qarreen Oromoo hiriira ba'aa jiru Oyaa kan jedhamu keessumaa karaa Oyaatiin karaa qeerroo fi qarreetiin akkuma waliigalaatti qabsoo karaa biyya alaa kana keessatti gaggeeffamaa jiru hiriira adda addaa walgayiiwwan adda addaa mariin jiru gama biraatiin immoo karaa dippiloomaasiitiin haalli jirullee maal fakkaata Dooktar akkasumas illee akkamiin jabaatillee itti fufuu qaba jettu. Jalqaba irratti wanti ani jechuu barbaadu si'aayinni uummanni Oromoodhaa agarsiise keessumatti erga Hacaaluun irraa wareegameeti si'aayina baay'ee guddaadha. Baay'ee si'aayina guddaadha agarsiise uummati keenya. Takka amma kana akka kanattiin wal duukaa addunyaa daangaadha hamma daangaatti hamma kana hin tochoone uummati keenya. Kanaaf si'aayina guddaadha agarsiise. Ilaali waxabajjii 30 gaafa Hacaaluun wareegame irraa kaasee waxabbii 29 wareegame Hacaaluun garuu 30 sanadha kan guyyaa mormii jalqabaa ta'e guyyaa sanarraa kaasee guyyaa gaafa waxabajjii 30 irraa kaasee hamma har'aatti hamma guyyaa har'aatti gaafa amma anaafatti walii wajjin haasofnu har'i fulbaana guyyaa 11 fulbaana guyyaa 11 har'a Minisootaadha hiriiratu jira. Ohaayoodha hiriiratu jira. Kan hin arge duwwaan siin jedha. Dubartoonni Global Oromo Women Rally jedhanii waammataniitu irra jiru. Har'a guyyaa tokko gargar hin cinne. Erga gaafa sanaadha. Guyyaa tokko gargar hin cinne. Waxabajjii keessa, adoolessa keessa, hagayya keessa guyyaa tokko gargar hin cinne. Gaafa isteetiin inni tokko ba'u isteetii isa tokkotti ta'a. Gaafa Ameerikaan fixu Awurooppaatti fufu. Gaafa Awurooppaan fixu Awustiraaliyaatti fufu. Akka kanattiin adeemamaadhatu yoona ga'eesin jechuu kooti. Kanaaf uummata keenyaan wanti ani jechuu barbaade. Hojii guddaa, hojii boonsaa hojjettaniittu. Galata guddaatu isinii mala. Baay'ee galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Hunda keessaniin warri hawaasa qindeessitan iddoo garagaraati. Warri dargaggootaa keessumatti immoo dubartoonni hojii isin hojjetaa jirtan hojii dinqisiisaa, hojii ajaa'ibsiisaadha hojjetaa jirtu. Yeroo hundumaa galanni keessan bilisummaadha jennee waan wal bira dabarruuf galatoomaa waliin jennee hin beennu baay'ee galatoomaa jechuun barbaada uummata keenya. Wanti galatoomaa jedhuuf maayinni uummanni keenya biyya keessaa erga gaafa Hacaaluun wareegameeti isa duras qabsaa'aa ture sochii hamma kana gaafa inni taasisu dadhabneerra hin jenne uummati biyya alaa jiru. Hojiin qabaa nan dadhabee hin jedhu. Yeroo hundumaa hamma ala bulutti ala rooba keessa hamma bulanitti ilaa London kana Berliiniiti DC rooba keessa embasii sirna nafxanyaa tajaajilu gurguraa ba'anii jechuudha. Kanaaf hojiin kun hojii boonsaadha.
diplomatic channelii sirna kanaa keessattis shockwave cimaa ergeera. Naasii cimaa darbateera itti. Kanaaf wanti kun ammallee ituu gargar hin citin itti fufuu qaba kan hin jedhaa jiru jalqaba. Ituu gargar hin citin itti fufuu qaba. Hawaasni Oromoo bakka garaa garaa toora naqatee steetiin hundumtuu United States keessa jiru, kan Awurooppaa keessa jiru, kan Awustiraaliyaa jiru, biyyoota giddu galeessa bahaa kan jiran iddoo hundumaa hawaasonni Oromoo jiran toora naqatanii itti fufuu qaba. Embasii ugguruun itti fufuu qaba. Hiriirri itti fufuu qaba. Walga'iin itti fufuu qaba. Fundraisingin itti fufuu qaba. Wanti tokkittiin hamma Oromoon biyya isaa dhaalutti gargar cituu hin qabu. Itti fufuu qabaa kan jedhuun qabaa jechuudha. Maaliif hojiin hojjetaa jirutu baay'ee jabaataadha waan ta'eef. Injifannoo Oromoon biyya keessaa gonfataa jiru inni kun deeggiraa jira. Jabeessaa jira waan ta'eef inni kun jabaatee itti fufuutu irra jiraataa kan jedhuun qaba tasfaan. Baay'ee hedduu galatooma Dr. Ittaanaa Habtee maqaa daawwattoota keenyaatiin guddifnee isin galateeffannaa ibsa bal'aa nuu kennitanii haala yeroo irratti gama kiyyaan fixa dheeraa qabxii itti dabaluu barbaadan yookaan ergaa dhaammachuu barbaadan carraa isinii kenna yoo hin jiraanne garuu.